Addunyaa kanarratti waan gaarii hojjetuun gaarii ta'uun filannoo osoo hin taane dirqamaa. Maaliif siin jedhe beektaa? Simaaf siin jedhe. Gaariin ati hojjette deebisee sii kafala. Badaan ati hojjette illee dura addunyaa irratti sii kafala. Kana argineerra. Gariin itti man baraa, gariin namarra argee baraa, garii irra ga'ee bara. Akka barannutti illee barannu baranneerra. Kanaaf mee haadha tana haa laallu. Namni galuun bu'a, yoo namni galuun bu'a, rakkadhe akkana cadhisee namni kiyya kadhadhee bulu kana jiruu badhu jira, ijoollee tiyya na gargaara. Rabbi tokkicha rabbuma asiin na ga'e malee kottee kiyya dadhabee kottee kiyya amanan duriin sadaata kiyya udu'a kiyya udu'a mana isin buluu gabeette namni nama uduu yoo rakkadhe namaan ijoollee kiyya daa'imman na udu'a yoo dadhabee jedhe. Agartanii, haadha amma agartan tana haala kana keessa jirti. Yaqiina rabbi irra qabdi. Isin sababa isin share, like, comment gootanii nama gaggaarii biraan geettaniif, tokkoffaa hangasiif hanga bakka itti boqottu mana kanarra kana wayya jennee kama diqqoo irra wayyaa kana keessa galchine. Achi keessaa dafnee namoota gaggaarii isin share gootanii biraan geettanirraa waan isaan irraa walitti qabneen muka, qorqoorroo, waa hunda dafnee bitnee ijaarsa eegalle. Ijaarsa eegallee biyyee lafa jalaa baafnee ergasii dhoqqee itti dhaame keessisaa. Achi booda haati tuni mana san durayyuu mee waa uffachuu qabdi jennee gaabii, soolaa, kophee waa hunda itti uwwisne. Sangooneen dhiifne. Mana kana erga ijaarree fi waan keessa uffattuu fi waan ittiin galtu barbaachisa jennee firaasha, biddilibsii fi meeshaalee garaagaraa waan tokko tokko geessineerra. Gartee maaliif wanni kun martuu maaf dhufe yoo jettee kana gaafattan ta'e, homa isin gootaniif, yaani sababa isin waan kana walii qooddan, share gootanii, like gootanii gargaarsa harkunu gaggaarii biraan ga'uuf, haati hadha umrii kanatti ilma isa xooru, ilma isii taa'ee isii nyaachisu, ilma hara isii galfachiisu dhabde takka, haati qalbii cabde takka hadha ilmaan qaba jetteerti. Hadha nama naa birmatu, nama naa hubatu qaba jettee rabbii ofii galatoonfattee isinis eebbisaarti. Kuni wanni hojjetamuuf waan gaarii yoo hojjettu ofii keetii bu'aan argattu wanni argattu hin jiru. Maaliif bu'aan ati argattu tokkoffaa si himuu, bu'aan guddaan qalbii, boqonnaa qalbii takka jedhe. Lammaffaa immoo atummaanuu ofirraa haftee fayyaa qabdu fayyaan, sammuu qabdu sammuu, araba qabdu waan gaariitti hirmaachuun keessatti of arguun keetu si gammachiisa. Rabbi bakka gaggaarii si arguu, namni illee bakka gaggaarii si arguun kun keessa kee si gammachiisa. Gammachuu immoo obboleessoo maallaqaan hin argatanii? Gammachuu kaagana ga'u kanallee osoo ijaarte hin argattu gammachuu. Mana ijaarteef hirriba hin bitattu, ijaarachuu hin dandeettu. Maallaqa qabaatteef appetite bitachuu hin dandeettu. Rabbiin cabsee okkoluu gargaaraa, bakka jirittuu Rabbi jira jechuu fi du'aa yaadhateennaa waliin nagaatti. Akkam jirtan? Alhamdulillah, wayyaa jira. Kunoo mana gaafkaa kana isinitti uwwisuu barbaanne. Alhamdulillah rabbil alamin, maatii keessanii rabbi isin haa shallamu. Amiin, amiin. Shillimaanni keessa olaa deemu. Amiin, amiin. Rabbi jeennataan isin haa shallamu. Amiin. Mana qilleensaa bikkillee isin haa shallamu. Amiin. Kanallee Ilillee keessan kaffe haa hin jiru. uffattan akkana gootaniiti. Nama guddaati. Raammata waan raammata isiniif haa uwwisu. Amiin, amiin. Buddeenni keessa olaa deemu. Amiin, amiin. Idileen keessan haa turu. Amiin. Mana qilleensaatti isin haa tursiisu. Amiin. Kanallee Baankii keessa. isin haa seechu. Amiin, amiin. Imaanaa ibaadaa rabbi isin haa shallamu. Amiin, amiin. Akka alhamdulillah jettan rabbi jasaa kana isinii haa wassan. Amiin, amiin, amiin. Jasaan keessa olaa deemu. Amiin, amiin. Yaadaa muraadaatti isinii haa guutu. Amiin. Wanti isiniin tolle isin jalaa haa buutu. Amiin, amiin. Yaa Rabbana aakiraa, yaa Rabbii kiyya hin argita. Yaa Rabbi hin dhageetta. Yaa Rabbii kiyya imaanaa ibaadaan qoma isaanii naa shaddan. Rabbi jeennatumaa isin haa shaddan. Rabbi baankii isin haa seessisu. Idimeen keessan haa turu. Wanti isiniin tolle iji hamtuu isin biraa haa jiru. Maatiin keessan lafa isinii haa guutu. Waatiin keessan lafa haa guutu. Isin wama maraa nuna shaddamtan, Rabbi wama maraa isin haa shaddamu. Akka alhamdulillah jettan Rabbi isin haa godhu. Yaadaa muraadan isinii haa guutu. Ani jedhi haganaayyuu. Ka Rabbi kana caalaa haa ta'u. Maatii isin haa seenu. Maatii ammadhaa. Waatii ammadhaa. Akka alhamdulillah. Inshaallah ammallee yoo Rabbi jedhe mana boru isinii eegallaa, nu eegallee isin du'aayii godhaa. Yoo Rabbi jedhe akkasii warra amma agartee mana kan akka isinii ijaaruuf muka takkallee haa ta'u agartee walitti guuranii akkama waan kana binnu godhan, isaan sirri nu eebbiftanii nu mana eegallee, yoo Rabbi jedhe akka mana isin jettan kana isinii ijaarree, dhoqqeetti isinii dhooynee, bareechine, inshaallah keessa akka raftanii yaaman sodaanne, waan keessan gartanii akka barbaadde keessa raftee kiyya jettee itti gammadu Gammad. isinii goona, inshaallah yoo Rabbi jedhe. Eegallee jirra immoo, eegallee jirra, hin xumurrallee yoo Rabbi jedhe. Yoo Rabbi jedhe. Isin haadhateenna isin gammachiisa inshaallah. Mee uffata kana eenyutti naa jijjiiree uffata barsiisa nama dubartii yoo naa godha. Wamaan ta'e uffadha. Warra na niyyatee hadha na shallamee, shillimaata kanaan ka nyaadhuun na shallamee, ka uffadhuun na shallamee, ka dhuguun na shallamee na gammachiise, gammachuun tuni mana isaaniititti nagaan raammanni kun galee Rabbi isaan haa gammachiisu. Idimeen isaanii kaffi haa jedhu. Lotoriin isaan haa ga'u. Wajii fuula Rabbiititti illee dhalee isaanii haa ta'u. Bu'a dukkana qalbiititti illee Rabbi jeennata isaanii hiree raammataan isaan haa shallamu. Mana qilleensaatitti kaffi isaan haa godhu. Idimeen isaanii haa turu. Yaadaa muraada isaanii itti haa guutu. Wanti isaan hin tolle isaan jalaa haa buutu. Umurii isaanii haarawa. Turtii ambiyaa. Akka alhamdulillah jedha isaan haa godhu. Wallaa maarii isaanii haa godhu. Arraba shaadaa qoma ibaadaa isaanii haa hiru. Wajjalli isaanii haa faaqamu. Keerri isaanii haa xaafamu. Akka alhamdulillah Rabbi isaan haa godhu. Bu'a mana qilleensaatiin mana dukkana qalbiititti illee Rabbi isaan haa shallamu. Shillimaanni hadha isaan dirra kiyya na shallamanii, garaa kiyya na nyaachisanii, dhibee kiyya na laalanii, dhibee kiyya na yaadan kuni Rabbitti haa mul'atu. Rabbii biratti ijibaanyii isaanii haa ta'u. Wajii fuula Rabbiitti dhalee isaanii haa ta'u. Yaadaa muraada isaanii Rabbi isaan haa guutu. Yaadaa muraada isaaniitiin isaan haa gammachiisu. Gammachuun mana isaanii haa seenu. Wanti isaanii hin tolle isaan jalaa haa deemu. Akka alhamdulillah isaan haa godhu. Salaata shanii imaana jahaatiin Rabbi isaan haa shallamu. Rabbi ibaadaan isaan haa shallamu. Shillimaata kana Rabbi dhugaa isaanii haa godhu. Waan wama yaadanii, wama qaaqanii, wama hedanii, wama jedhan mara Rabbi isaan haa milkeessu. Wanti martinuu isaan biratti biraa haa taatu. Haa tibbaan isaani. Gammachuun isaan haa seentu. Wanti isaanii tolle isaan jalaa haa deemtu. Bu'a mana dukkanaatitti illee Rabbi dhalee isaanii haa godhu. Dhalee kana waasii godhatanii qabatanii haa deeman. Mana qilleensaatiin Rabbi isaan haa tursiisu. Turtii ambiyaa isaanii haa taatu. Arraba shaadaa isaanii haa hiru. Oma ibaadaa isaanii haa tiru. Karaa deemaa isaanii hododhi shododhi. Makiinaa isaan yaabbatan goommaan bisaan. Goommaa isaan yaabbatan hungufatin. Isaan womaa hirrifatin. Kalaalillee isaan haa dadhabu. Kaqaaqillee isaan haa dadhabu. Qabeenyi isaan haa danda'u. Qabeenyi isaanii baankii isaan haa seenu. Wama jedhan maraa Rabbi isaan haa gammachiisu. Kiisii isaanii baraka. Faantii isaanii baraka. Harki isaanii baraka. Maatiin lafa isaanii haa guutu. Wanti isaanii hin tolle isaan jalaa haa buutu. Isaanii burqa. Waaqni burqaa isaan keessa haa kaa'u.